jaar Oromiyaani Oromoo hundumtu walitti qabamne qalbii gaarii fi miira gaariidhaan waan saba keenyaaf hin ta'a jenne hundarratti waliin mari'achaa turre jirra. Wanti hundi xumurameera dhumeera jechuu baannellee sadarkaa amma itti mari'anne kanarraa kaane olaallu wanti gaariin hin dhufa jenneeti kan nuti yaadnu. Egaa wanta kana yaadnee yeroo qopheessinu amma ajandaan saba keenyaa wanti biyya kana keessattis deemaa jiruuf ta'aa jiru dhimma paartii tokkootii oli, dhimma paartii lamaatii oli. Hoggansi Oromoon guddanne hin quucare. Sabatu nu bira darbe. Maaliif kaleessa qabsoon Oromoo gaafa jalqabu paartii tokko lamaan jalqabee har'a 20 ta'uunsaan guddate osoo hin ta'in hin bittinnaa'e. Paartiin Oromoo akkasitti bittinnaa'uun Oromoon guddisu hin diiga, hin qooda waan ta'eef dubbiin kun dhaabbatanii ilaaluu yeroo kamiyyuu caalaa har'a gaafata. Har'a nuti bosonatti gallee waraanuun baqannee biyya Oromaa jiraachuun aangoosa kaaniif dhiisanii akkas godhuun yoo saba kana dabarsanii dhiiramaadhaaf kennuu yoo ta'e malee Oromoodhaaf qabsaa'u nama hin taasisu. Amma booda erga qabsoon Oromoo qabsoo dhiiga lafee lubbuu ilmaan Oromoo fi qabsoo Oromoo bal'aadhaan daangaa irraa bahee dhufee giddugala biyyaa erga galee giddugala biyyaa kana keessatti akka inni oolee bulu taasisuun dirqamadha. Sanaaf immoo waan amma nutti dhufaa jiru kanaaf waan amma keessa jirru kana qalbiin wal hubachiisuun barbaachisaadha. Waliin teenyee nutti toles nutti toluu baates ajandaan keenya ajandaa Oromoo erga ta'eetii waliin taa'anii haasa'uun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Maaliif qabsoon Oromoo guddateera. Oromoodhaaf wanti gaariin dhufee jira. Garuu immoo kanuma keessatti immoo har'allee namni keenya harkatti miidhamaa jira. Oromoon dararamaa jiru, Oromoon du'aa jiru, gola Oromoo keessatti dhiigni Oromoo dhangala'aa jiru har'allee akka sallaayyootti kan laalamu miti. Yoo kun nutti hin dhagahamu ta'e warra hooggantoota siyaasaa Oromoo warra mootummaa taanee biyya bushutti illee nutti hin dhagahamu ta'e salphina guddaadha kun, yakka guddaadha. Kanaaf qabsaa'onni Oromoo, jaarmiyaan Oromoo haa xinnaatu, haa guddatu, qabsoo Oromoo as ga'uu kanaadhaaf hunduu hamma humna isaa gatii kaffalee gumaachee jira. Qabsoo itti laffa'ee, itti xaaree, itti buutute asiin ga'e kana yoo mataan godhatu ta'e, yoo firiin godhatu ta'e, ijaan godhatu yoo ta'e sana jechuun Oromoo lafa dhaabee Oromoof tasgabbiin fidu, jijjiirama fidu yoo ta'e gatiin qabu. Qabsoo akkasumaan itti dhama'amaa bahe waan ta'eef teenyaa laallu dubbii kana haa fixannu. Yoo nuti dubbii fixachuu baanne dhukkubni Oromoo nu gidduu jirti. Har'a diinni Oromoo hin jiru, nutu deebinee diina Oromoo tahaa jira. Maaliif harka keenyatti erga dhiigni Oromoo dhangala'e, erga lubbuun Oromoo darbe diinummaan Oromoo kanaa olii hin jiru. Kanaaf fala Oromoodhaaf fiduudhaaf oo ta'e nuti teenyee waliin haasa'uuni fixachuun, dubbiin kee fixachuun barbaachisaadha jennee waliin lafa jalas dhuunfaadhaanis waliin mari'ataa turre. Qalbiin gaarii jira dhugaa dubbachuudhaaf. Anaafis onnee natti horee jira. Ammas guyyoota darban kanas yeroo teenyee waliin mari'annu wal kasasuu kakkaleessaa miti. Hunduu ofitti fudhateetu akkamitti saba kanaaf fala hafinnu kan jedhu rakkinaa fi wanna tokko tokkotti darbachuu bira dabarre qalbii gaarii fi miira gaarii waliin haasofnee jirra. Kun waan gaarii nu gidduutti biqilchee jira jenneeti kan dhamannu. Wanti xixinnaan nu gidduutti keenya mee fidaa garaagarummaa keenya hafinnu jennee garaagarummaa baay'ee dhabne. Hafinnu jenne mee waanuma qabnu ati Oromoof maal yaadda? Ati Oromoof maal yaadda? Oromoo maal akka ta'u hawwita jedhamne hundi keenya qobaa qobaatti gaafatame. Gaafa walitti finnu hunduu tokkoof tokko. Soo maali ree dhukkubni keenya nu gidduutti garaagarummaa kan fide?
ideologi dah kan jenne in abame laki oromo daf karakana tu faida fida karana tiradem tu sirrimiti akkan jenne isas badaban agar erga kana te mali gara garum mankenya kanaf wan ammalalu tokotokko wan tokko wantinuti abu qabnu wan oromo nim barbane dura abachu nu renjira tu ndikenya yu inni warri motumma ta ne jirrus warri parti siyasa ta ne jiranis oromon alaba kanan barbade wujute inni kamali fulura dabata oromon seera kanan barbade wujude inni kamali fulura dabata oromonu barbade kun nugidduti wal abbe fidun ranjirat gara garumma fidun ranjirat imma gudda imma strategic te imma egre walin ka chut nu ranjirata wanti tenna kana kana rat garu wali ha gallu jenne wali gallejir inni lamma fan walitti qabamne sagal walika kannefis fallinduf sagal walika katame yumeka tudigama dufe sena qabso oromo keset amma waannuti qabanne kana jallannes jibbines yo jarmian oromo gara tokkotti dufe yo dende adde cimata ko qabachu inni harata amo borta anumbeku demsatu fida yo namni walina saa gara walbara politika jechu wala manani walino jechu yo walitti dufne kasitti walin haa saademne sababitti nu walin amanne finjiru wal amanne danta oromo da walino jenne injiru yo tehete oromo adde cimata ko qabachu turra jirata har oromon dugu biye kana keset survive gode oromon biye kana keset firasaf dinasa dabase bare wani samalu argate jiraachu daf tokkota edemu turra jirat tokkota ter wa hundarati tokkota on nendamu wanti titinan gara garu man jiraachu mala wan danta oromo isa guddarati garu tokkota ani walino jechu nenda kana ka wonne jir hoji mana ha godan gara tokkota duf namni gara tokkotin ufu jedulle hojrat halalu tasgabida ufa qorat jinne jirra inni lamfa nuful dura filen nojir yono ndu romo da fojineta nugidduti mali fol dorgo minanuti nuti wal dorgo munkenya richaro gaba gulliti bitame abalu kan jeda musagale kudan kada qabate parlama demu danda abalu kan jeda mu partin to ko sagale shan qabate parlama demu danda sagale kudanis digdamas qabate parlama demun wagga shanif mormata iyu danda amale motumma ta undendo sagale jigaru sagale oromoti kannuti motumma ta undendo sagale oromorra argame tokogone kan oromo tokkomsu dendo kon oromo gachana ta undendo protect godu ta dendo gochu dendo otun rajrat wanti yada waligal walgidutti yo gara tokkot demsa kesa walitti finna gara tokkot dufu harra dalachu dendo bishachu qaba qalbin ta'e marachu qaba nam sena duba debe qorachu qaba wan egerelle strategy walu qabachu qaba sanan dufu qaba jinne daman namalle kanatu ta'u turre jirat male chiricharo dan parti digdama sodoma qabanne oromo protect godu ndende ha ta'u tigaru wanti ji amurasa boda nuti godu dende qalbi kanan mira kanan amajal qabne kanan yo walino jinne oromo center of violence isa madima filanno kana ke samalif namni nu jala midam malif rakkan wanti kana olis dalachun danda deme mo angobiye kana yechun sagale murta kanaf wan party tokko party lama tontein sagalein oromo akani narchane kanni bitinno ofne mal goneti tokko tane makadadda yuwa qabanu tokko tane akamit oromo protect gona kanjed amalle ratolin hawo jennu nugidduti walfalmini fi wannuna kasi jiraachun ranjiraatu kesuma wan oromo mi nurranjiraatu kanjedu qalbi gari dan ratti wali galle jirra namonni kenya yero dera daf waldaba turan hoggantoni maqa gurgudda qaban qabsaawni oromo turanille amma mira gari fi sammu gari dan lappe gari da walitti dufani walin mariachu jalqabne jirra ku wan gari kana cimsu qaba itti fufiin sana hojjechuu danda'u nurra jiraata egaa paartilee hamma kana ga'u saba guddaa hamma kana ga'u hoogganu mitiiti maatii keessattu seerri jiraachuu qaba akkatti waliin jiraatu maatii keessayyuu ilma hamaa jira ilma dabaa jira ilma gaarii jira seerri jiraachuu qaba seerri nu bitu seera haa kaawwan rule of the game akkamitti hojjenne
kan jedhu. Sana bira darbee garuu daanyaan keenya immoo eenyu haa ta'u? Oromoo haa angeessinudha. Ammallee daanyaa kan ta'u qabu. Yoo miira akkasiitiin gara tokkotti dhufnee Oromoodhaaf hojjechuu qabnetu jennu, akka sangaa didaa kana keessa tokko bahee fala biraa fi daandii biraa barbaade yoo ta'e Oromoon adabuu qaba. Gurra kennuuf hin qabu. Eenyu keenyaaf illee yoo ta'e gurra kennuuf hin qabu. Bittinnaa'uun kaleessayyuu nu rakkisee jira. Nu dararee jira. Har'ayyuu du'aatiin nurraan dhaabne. Gara tokkotti deebi'iiti. Kana qabadhu kottu nutti hin deemiin jechuu danda'u qaba hunda keenya Oromoon. Kanaaf daanyaa cimaa ta'utu irra jiraata. Qeerroon Oromoo, hayyuun Oromoo, beekaan Oromoo, sabni Oromoo guutuun yoo inni nu qabuu baate sangaa didaan nu keessa jiraachuu danda'a. Maaliif kaleessayyuu sagal walii kakannee etuu lagangahiin cehuu mitiiti. Kakuu wal jalaa dhiigaa dhufneerra innammaa garuu akkas ta'a jedhee hin yaadu. Seera kaawwachuu qabna. Sana keessa namni bahee deemu hoo jiraate ofiin deema malee faayidaa Oromoo qabatee deemuun irra hin jiraatu waan ta'eef akkasittis walii haa gallu jennee jirra. Waliis gallee jirra. Dhugumaa wanti kun dhalachuu qaba. Maal jennee walii galle? Yoo Oromoon irrallee ciniinsuu keessa jira. Ciniinsuun kun yookiin hin dhalata yookiin hin gatata jenna. Akka inni gatatus akka inni dhalatus godhuu kan danda'u nuyi nama as jirru waliin jenna. Akka inni gatatuuf manaan baane hin qabsoofne nuti akka inni dhalatu godhuu qaba. Sabni keenya nu gargaaruu qaba. Hayyuun Oromoo, beekaan Oromoo nu gargaaruu qaba. Eenyuyyuu kana keessatti akka inni badu hin barbaadu. Hunduu Oromoof dhama'ee jira. Hunduu Oromoof gatii kaffalee jira. Namni kana keessaati gatiin qabu jedhamee cinaatti gatamu hin jiru jaarmiyaan siyaasaa Oromoo kamiyyuu. Garuu walii galaa, wal hubachaa, wanti tokko tokkollee wanti xixinnaa nutti hin tolleellee jiraate dantaa Oromoo isa boruu isa egeree ilaala wal danda'anii. Poolitikaa jechuun wal danda'uudha. Malee hunduu laphee keenyaaf garaa keenya keessatti madaa baannee deemna. Garuu Oromoof jecha immoo bulfanna. Hin dandeenye. Danda'uuf baachuu danda'uudha waan ta'eef. Kana waan ta'eef kun akka inni dhalatu hojjennan qabsoofne. Kaleessas qabsoofne asiin geenye kun akka inni dhufu. Yoo ajandaan siyaasaa Oromoo qe'ee Oromoo keessatti hin dhumiin hin fixatiin nuti teenyee itoo nama sadaffaan dabalatiin eenyu nuuf fixuu hin danda'u. Rakkanna rakkootti gashine saba kanallee waan ta'eef kana hojjechuun nurra jiraata. Sanaaf immoo hundi keenya karaa amma jalqabne kanaan ilaaf ilaameedhaan wal dhagahallee wal kabajaallee mari'annee fixanna jenneeti kan abdannu. Kanaaf immoo halkanii guyyaa hojjechuu qaba. Kanaa ala wanti deemamee hojjetamu Oromoodhaaf faayidaa fiduu hin danda'u. Waan samoona tokko fiduu danda'a. Garuu fara waaraa fala fuldaa'aa fiduu hin danda'u waan ta'eef kun akka amma jalqabneen hin dhugooma jenneeti kan abdannu. Kanaaf immoo halkanii guyyaa hojjechuutu nurra jiraata. Ummanni keenyas nu gargaaruu qaba. Hayyuuf beekaan keenyas nu gargaaruu qaba. Qorannaa adda addaa qorate nuu dhiheesse irratti waliin mari'annee nu humti qofti dubbii fixuu hin dandeenyu waan taaneef. Jaarmiyaan siyaasaa qofti waan walitti qabamneef dubbii fixuu hin dandeenyu waan taaneef akkas godhuu qabna. Ijoollee keenya nus mufachiisnees ta'e wal mufachiisnees bosona jiranillee hoo ta'e jaarsoliin keenya beektonni abbootiin amantaa keenya keessa galanii dubbii keenya nama sadaffaatu hin dabalatiin nuti teenye fixachuu danda'utu nurra jiraata waan ta'eef qaamni hawaasaa keenya kanallee nurra waliin ta'e nu gargaare hojjechuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf walumaa gala yoo ilaalle wanti gidduu kana taasisaa turre abdii guddaa namaa kenna. Hunduma keenyaafu abdii nuu kenna. Yoo ummanni keenya nu waliin ta'e immoo gara tokkotti dhufne Oromoodhaaf waa tokko qabannee baana jenneeti kan abdan.